Deemaa jiruus, waan sirra kaamaa jiruus dhugaaf soba ta'uu sii fi Rabbii kee qofaaf beeka. Warri ja'u osoo hin taane, nama Oromoo miidiyaa kanarraa olola ololtu osoo hin taane, olola caalaa namni if beeku si. Namni ciisee bulaa jiru, nagaa jiraataa jiru, jireenya isaa uffataa jiru si. Waan sirra dhufu mara osoo nama hin taane siitu beeka. Dhaggeeffadhu. Maaliif uummanni viidiyoon si beeka, nama ulfaa'eef, kan ulfaa'inis, kan ulfa garaa qabus, kan ulfa garaa hin qabnes uummanni ni beeka. Shukriyyaan argataa jirti, yoo shukriyyaa taate galchuu shukriyyaa zala. Arafat. Nama intala galchi daftoori waan hunda harkaa hin qaba, maasrajja harkaa qaba, raajii mana hakimaa geessa qabeetteemi nama tokko galchi shukriyaa galchite intala galchi maali daftoorifnaan walitti haasonanaaf isin. Viidiyoo bantee maasrajjaa nama raammartee kaardii mana hakimaa nageessite san hafiddu. Doktorra taanaa bilbiltu obsi, rakkoon qabu. Ati shukriyyaan tun tanuma sanuma shukriyyaa. Sanuma rakkoon qabu. Okay, shukriyyaa. Doktora Altam. Shukriyyaa. Shukriyyaa. Waa hin dhageessanii, wallahi sirri dhage'a. Maal? Okay, amma ni dhagaa, amma ni dhagaa. Doktor Ifnaan naa bilbilime. Live irti na fakkaatti, waan ichi ilaalu silkiin kaastu. Baasi Share jala godhee dhaqiitii. ture. Jala dhaqiitii live sitti ergadhu, si barbaadanii kottu jiin. Hin dawwalaa fi ishee ayyee qoy direct hin dawwala. Akkasuma mute qabadhu, dawwaleef. Okay, Arafaat, uummanni kuni si beeka. Duraanillee fuula kee ati uummata haaraa miti, nama famousaati, nama beekamtii qabu. Ulfaa'uu keetii fi maqa balleessii fi waan sirra deemaa jiru kana hunda sobaa fi dhugaa ta'u fuula keetiin ilaalamee beekama namu. Ati yoo confidence fi fixa amantamummaa akkasiisan qabaatte viidiyoo bahi. Hundi namaa as jalaa viidiyoo bahi, viidiyoo bahi jechuu jira waan ta'eef. Viidiyoo ani baara jira, bar bakkee jira, fayyaa qabda, baara jira, networkiin nu sirriin naan dalagu, bakkee jira, bakkee bakkatti na darbanii jirani. Viidiyoo boon dandeessu jechuudha. Natti hin tolee viidiyoon. Yaalikaa viidiyoo kanuma haasa'isanii akkasii barbaanna. No, ani waan uummanni jeen jeen malee ani viidiyoo boon hin qabamta. Waan uummanni jeen jeeni maaliif comment ni gartanii isinis? Dhiisi, viidiyoo namni isiin beekne hin jiru, Arafaat Arafaati sagalee isiin beekanii jaan sun baararraan Amma jireette. jaalibsa haasoo dheeraa sun barbaadu amma jechuudha. Shukriyaa keessan nagi, shukriyaan keessan jirtu daftoorifnaanii kaardii mana hakimaa nageessistee maasrajjaa qabdu yoo qabaatte isaa baastu sasniichi haasoo dheeraa hin danda'u. Arafaatiyye, salaam alaikum lubbu. Waalaikum salaam. Maani gurbaa baangaalii maa ka CID fiduu kee anaa miti ka sirraa dhufe, galata namaallee wallaalta, haadha akkana nama awwaalin ka maal jechuudha ay. Ani shukriyaa dha. Si gurbaa ati uffanniftee rabbii je'iti ani garaa qabani beekta, laala ji'a 8 ilaala, okay, garaa qaba jechuudha. Akkattiin yoo Mimi kaayimtu. Yoo Ani sirraa dhimma qabu gadi buusi. Wallahi Jaalibsa. laazim ani ibsaa kanatti himee Yoo gadi hin buusne sirraa buuse isii miti ati awwala dhimma. itti himee ibsaa kanatti jechuudha. Arafaat. Mee Arafaat, dhagaye, waan takkaan siima. Arafaat, waan takkaan siima. Maayikii gaafii yoo addana barbaaddanii turtan. Obsi dubbata wanni. Shukriyaa, shukriyaa, obsi mee. Carra carraa naa seenaa, Doktor Imnaan ol galcha, obsi. Shukriyaa, naa obsi. Sabboonaa kunoo. Damiinni miidiyaa kasilaa miidiyaa kana hogganee qum tokko dhaabu hogganaa miidiyaa guddaa nuu dubbannee ni dubbattaatis carraa sii kannaa. Doktor Ifnaan naa galchimee, sabboonaa namni tokko Doktor Ifnaan galchaadha. Arafaatis haa ta'u. Doktor Ifnaanis haa ta'u. Shukriyyaas haa ta'u. Arafaat. Assalamu alaikum warahmatullahi Waalaikum wabarakatuh. salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jaalibsa. Dhageeffadhu, dhageeffadhu. Woi, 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 jaalibsa kiyya dhaggeeffadha. Dhagee, doktora Arafaat, Shukriyaa, hundi keessanuu nu hundinuu Harargeedha. Taatee taate hunda walumaan goolamnaa, miira keessan seeninaa, shiraas walirran kaa'inaa, yoo duraan illee aara walitti qabaattan asitti immoo kabajaa wajji haasa'u. Dhageessanii wal dhiibaan attaan wal godhuun hin jiru. Galtee akkasitti haasa'u. Maaltu buuse mitiyyoo ol deebisa. Itti fufi, jaalibsa. Okay, yoo shabakaan buusee isaa deebitu rakkoon qabdu, ni deebiti. Yoo ammoo firra quba qabaatte waan sanii amma namni nuti maggaarajaa irraa barbaannu, namni ragaa qabu dhufee jira. Isin yoo fete ni deebiti, yoo fete jala teesse, rakkoon qabdu tiriisa. Gisee shabakaan si deebisaa deebitu. Itti fufi yaada kee. Sabboona, yaada kee itti fufi. Oo, dura xiqqoo hin harkaa qaba oo. Okay, hayyee. Arafaat, ol deebi yoo jala jiraatte, yoo waan uummanni siin jiru kana firra quba qabaatte malee, yoo dhugumaan uummanni kun kijiba sirra kaa'aa jiran ol bahiitii dhugaa kee falmadhu. Ol bahiitii dhugaa kee. Dubbadhuu bakka uummanni jirutti, bakka ragaa qabanitti, bakka isaan ragaadhaan dhufanitti, lakkii ragaa hin qabdani jedhii ragaa keetii itti fidadhu, isaan kijibsiisi. Yoo ulfooytee jiraatte immoo ummata miidiyaarraa nu gabbuusaa jii, lakkoofsa keenya qabda, nambara keenya qabda, na gabbuusaa miidiyaarraa jedhiiti suutatti achi garagalchinee akka afaan Oromootti sirra achi qabna. Yoo ammoo maqa balleessii kijibaa Dooktor Ibnaan Shukriyyaan sirra kaayan, amma fuula kee duratti sii gaafanna Oromoo wajjin naamani wabillaal alkariim, amma fuula kee duratti sii gaafanna afaan Oromooti. Ammoo ulfooytee jiraatta taanaan ummata dura wanni si saaxiluuf hin jirtu, lakkii na gabbuusaa jedhi, obboleeyyan kiyya na gabbuusaa jedhi, si gabbuuf. Kanuma dhugaan jirtu. Okay, Shukriyaa, Dooktar Ibnaan carraa kannaa Dooktar Ibnaan banadhu. Baay'ee. Okay. Mixiyyoo tana haakima geesseetiin jiraa at jettee ati. Akka ammoo haakima geessee garaa qabdi naan jennaaniin fuudhee mana fatee deebisee jette. Ragaa itti mana haakimaa geessite, kaardii itti mana haakimaa neexe ni qabdaa? Habiibi, mana hakimaa geessuudhaafi na dura geessa, mana hakimaa na dura geessinee jirraa janjarri. Ana immoo mana hakimaa kan hin geesse, farmaasiidha immoo jara sun tuutu waan itti maran maran bitanii fidanii mana kiyya kanatti maran maranii, waan itti ficcaan maran maran jechuudha. Fidanii asii maran maranii ilmoon itti hafuu beeynaan asitti maallaqa gurbarraa finna jaanii na bira deeman. Fatiyaanii fi gooddanyaan Fatiyaa asitti na bira dhiisanii deeman. Ani eegas booda ammoo amboolis xaabiyaa si geessa, ilmoo namaallee maallaqa isaan fidanillee akka ati ofirraa baastu siin nayyamu. Yoo barbaadde abbaatti barbaaddetta, yoo barbaadde immoo dhalteetti rakkatta yeeni jechuudha. Fuudhee ofirraa mana Fatiyaatti deebisee jechuudha. Kanan goone yoo isaan jaanii dhufanii quraana Rabbiitiin haa kakatanii, ana immoo gizee san ittiin qaxxaama. Isaan muslima isaa quraana fidanii haa kakatanii, ana immoo ittiin qaxxaama. Kiyyibaa irra keessanaan jechaa jiran. Ana Arafaat. Sharmuutitti yoo abbaa feeti jala qabatte annan dakalu sii galee kaan olii gad deemee waan naasa'uuf hin qabu an. Yoonin anis intala dhalaati, dhageeffadhu jaalibsa, yoon kanin Arafaatira kaawutee hee nam isaan dhufanii muslima quraana Rabbi viidiyoo ba'anii quraana Rabbi kakatanii qabatanii yoo kakatanii marrajaa guututti isinin hin garsiisaa jechuudha. Sanirraan immoo maafuzaan ta'eedha. Mana Mariyam teessee soba mucayyoon hin qabdu jettu sagalee guututti tabayaan Harargeetti share gootee isiidha, mataa isiiti. Maafuzaan mataan isii maal jaanii kookaa fi ambasiliin ergiteef jaanii jarri san dhufanii yoo nutti himne jan Shukriyaan garaa qabdii ol galchaatii kakachiisaa gaafadha. Fatiyaanii fi gooddanyaan Fatiyaa akkas jaanii nutti himanii jechuudha. Yoo kun hin jiru ta'e Shukriyaas ol galchaa, anis intala muslimaatiif viidiyoo weetiin quraana Rabbii isinii qabadhaa jechuudha. Khalaas. Okay, Shukriyyaan dhuftee galatoom ulfaadhu. Waan inni si gaafadhu, waan itti maraan maramte san, maraan maramtee ulfasii raggaasise san ni qabdaati. Fi isaanis suuraa kaafatanii anis suuraa kaafadhee qaba. Siifin erga, keessaan kottu WhatsAppiin. Ayyee. Asumarra nu barsiiftaa naan ergini. Ayyee Shukriyyaa, waan irraa beektuu fi waan qofa qabdu dubbadhu. Ani wallahi kunoo sabboonaafuu ergeera, mazrajaa guutuun ergeef sabboonaadhaaf amma jechuudha. Ani guyyaa duran talatan achii fuunuun ganama jechuudha, halkan fuunee sabboona dawwalee, sabboonaa keenya akkana kana, sabboonaa nambara isaaniin qaba. Ichi booda nan baasinaadhaa jette sabboonaa, kunoo nu bira jirti, nan baasinaa jette, mana nu bira jirti. Ani guyyuma san jeen wallahi laaziim ani jechuudha iidaaf ichi dhaqe malee ichi hin turre, ichi ajimaan dhaqe jechuudha, ani kan hin jiraadhu al'eeni. Joosuma san itti himee nan baasinaa jettee isin waywaattee ani doom qarshiyyuu kaashiin qabu ture, qarshii kaashii baasee hodhoo uf gargaari, waan barbaadde bitadhu, if gargaari, lubbuu ta'e of ajjeesuuf hin rakkatinii, yooniif waa maallaqaatiin rakkatte nu dawwalii, asi bira jirraa, lubbuu ta'eef hin galaafatinii, ilmoon ammoo wala ofirraa baaftee wala waan feete gootee jechuudha. Ani keessan jiru hin jeen jechuudhaan. Ijoolleen dhiiraatu baay'ee jira ture, ishii ijoollummaan gandaa jechuudha mana mustariyaa san. Innaa ichi booda jeeni jechuudha wallahi biraa gale jechuudhaan. Maali sobuun faayidaan qabi? Maafuuzaan akkam maayita? Maafuuzaan haasoftu sun wallahi laatiin kijib. Sabboonaan mee ragaa aboo amma tana kunoo sabboonaan Shukuriyaan guyyaa san si dawwalte moo sitti hin dawwalle jaan gurra isaanii irratti itti himiyan sabboonaa. Obsi, laal laal, Shukriyaa, Shukriyaa, obsi, obsi. Sii fi Arafaatti faan wal lola ni qabdanii. Abadan, wallahi laadiim ana Arafaatiif nu tsuulallee baxxaamitti kunoo Arafaat baxxaamitti mee Shukuriyaan wal lola naa qabdi haa jettu, ani ijoollee arsiisan irrattu baxxaamin lolee jechuudha, akkamin lubbuu isiif ajjeesisiiftan jeeni. Mucaa Baangaalee ka poolisa yaamuu deemu wallaahi laadiim sossobee sossobee waan barbaaddu sii kannina poolisa wanni daamtuuf gurbaan mataarra nu dhaabbatee qooyaa bayyanattu jennee bishaan qabbanaa waa laabinnee bishaan jechuudha. Isii qabbaneessinee wallaahi laadiim inda'u fuunee mana mustariyaa Yeroo isiin gaggabdu san laalla yeroo isiin gaggabdu san bira jirtanii isin yeroo isiin hin fannifu. Laa mustariyaa irra dawwalee adoo isiin hin beeyfatin ichi dhaqan. Mustariyaa irra dawwalanii adoo isiin hin beeyfatin ani makiinaa tiyyaan dhaynee uchiyyuu. Makiinaa tiyyaan dhaynee mana san jechuudha. Yaani adoo isiin hin beeyfatin dhaynee. Laallaan ati nama garaa hin qaba jettee yooniif intalti tun intala dhalaati. Nama akka keetiiti. Waan kana yoo kijiba irra keessan boru atilleen ulfa isiin feete kana ulfooyta. Dhugaa Rabbiin isinif beeku san haqa Rabbiin si itti kakattu san malee jecha tokko akka keessan goone. Shukriyaati. Wallahi la'aziim wallahi jaalibsa qasaman billah ani abadan wallahi ilma namaatiif jeetis niin hin kijibu hin kijibuufis hin ta'u wallahi la'aziim ani namni una hundi isaaniitu na beekan bayaanis yoo dhiibumaaf Mustariyaan. Mustariyaan yoo siif dubbatte jettan fidaa warra ajiman warra shukuriyaan hin kijibdi jedhu hunda isaaniitu fidaa Hayyee maal jedhu? dhugaa dubbattii gaafadha. Bayaan isaa Arafaat Arafaat hin dubbisame takka obsa. Arafaat Arafaat Hin dhagaa. Okay, akkana jechaa jiran kunoo ni dhageessaa ragaa ni qabnaa ka isiin mana Gaara tokko dhageessu ni dorgi fayyadamu. Ni dhaga'ama amma ni dhaga'ama. Ragaa ni qabnaa ka isiin mana doktoraa dheeyitee mana doktoraatii deebitee ittiin maraammaran maraammaraa isii ittiin maraammaran hunda harkaa qabnaa jedhan. Ati kanaan maal jette? Okay. Antanaa jedhee waan takka tiffichi takka laal tiffichi takka waan takka hin ta'u kanaa jedheetillee dantaa takka illee hin qabuuf kana beeki. Ani Arafaati kanaa miti wanni kana caalu yoo dhufe daqiiqaa shaniif hamilee kiyyaa fi qalbii kee nan cabu. Kana beeki. Okay. Eenyuyyuu Arafaati mataa cabsuuf qalbii cabsuuf warabbal kaaba galabbatamee kana mataan dhaabbata malee waan godhuu hin danda'u. Kana beeki. Arafaatii tiyya mataa si cabsuu fi yoonii fi laala wanni si gaafatu jirru. Ijoolleen kun Maaluma barbaada siin jedhe bar dhagaartaa. Kijibaa- Dhageeffadhu sitti himaa jaalibsaa. Ijoolleen kun Kijibaas haa ta'u waan barbaade haa ta'u. Arafaat Dubaay akka seerri jiru ni beektaami. Ati nama caamaa qabuumi. Amma Nama yoo jaalibsaa dhageeffadhu sitti himaa jira bar wanni barbaade siin jedhe bar nama 6000tu jira jechuun nama afaan Oromoo beeku. Wanni barbaade yoo dhufe ani jabduun talaati. Gaafa sheekiin fi qeesina raasiyoo miidiyaa irraan galle. Abadan neebar neebar wanni akkanaa isi kana caalu yoo dhufe qalbiin xiyyaa fi wanni takka wanni guutuu kana deebisu hin jiru. ኖርማል ነው ኖርማል ነው ሳ ሳ ኖርማል ነው። Inna qoti waa'ee kiyya keessa hin gadin. Obsa bayaan obsa. Arafaat obboleettii tiyya. Siin jaaladhaas siin kabajaas. Akka nama tokkotti. Abbaan niin beeka jaalibsa. Abbaan fedhe ila lafa lafee lafatti hafa malee namni lubbiyyee macaa cabsa lubbiyyeen waa godha lubbiyyeen xiqqeessa jedhe warabbal gaafa kana galabbatame hafa malee waan hin godhan kana beeki. Arafaat Abbummaa Arafaat takka Arafaat. abbummaan takka waan godhuu hin danda'u. Arafaat na dhaggeeffadhu. Nam tokko waa si godhuu hin danda'u. Dachii si jalaan maran, samii si jalaan maran, bakka jirtuu fi samiin teeti. Dhaggeeffadhu. Of Bakka course. ati jirtuu fi samiin teeti. Of course. Silaa waa si godhanii isaanuu fuudhanii sin deebisan waa si godhuu hin danda'an ni beeyna kana. Afaaniin jecha jaan malee jechi namaa wanni ta'ee jechi namaa maxxannee ta'e sitti hin maxxanu. Of course. Afaaniin har'a akkas jedhan. Ammoo waan tokko jira Arafaatti. Yoo wanni ati isaan jedhan tun ati qabaatte borganama waan ifiin dhuftee dirree baatee ati itti rakkattu uummanni illee itti rakkatu. Waan itti rakkatu takka hin jiru siin jedhee bar. Dhagaartaa jaalibsa afaan Oromoo loqonni hiisa dhagaara. Waan itti rakkatu. Yoo ulfa kana qabaatte hin dhaltu ati. Hin dhaltu ulfa kana. Maal? Fakkeenyaaf. Maal dhala? Waan itti rakkadhu hin jiru. Muutii irratti qabina yoo namni biraa muutii irra qabaataa jiraatan. Yoo namni muutii irra qabaa jiraatan nama tokko kan muutii irra qabeessee agarraan mudatanii kiyyaafete salaam alaikum. Dubbadhu muutii irra kaafadhu. Gorsaa jiran bayaan ibsa gorsaa jiran jaalibsaa dhageeffadhu. Muutii irratti hin qabina. Kaasi kaasi firraa dubbadhu. Okay, dubbadhu himatti. Dhageeffadha. Mammaan booda muutiin irratti qabnaan ni bu'an. Okay, ni buuta. Sagalee takkaan si dhageeffachiisa. Jiddumaan sagalee takkaan si dhageeffachiisa. Arafaat. Dhageeffachiisa. Am sagalee miti osoo ila sagalee miti takkaffarra wanni guddaan ati hubachuu qabdu ani lubbuyyee jechuudha laal ila. Micattii Harargee jechuun osoo fiidoo miti waan barbaadan fidan ila ani maal gotaree Arafaatuma. Beeki kan. Yartuu fi gantuun nan gattu ani Arafaatuma. Alaabbaltu si dabbaan. Kana beeki. Aywa. Arafaatuma namni dachii si jala jiru, namni samii si jala maru hin jiru. Waan tokko jira Arafaat ta'e. Arafaat. Dhagaa. Torro namni kafiila keetillee kafiila siif tahee dheengadda hiqaamaa sirraa baasee riyaala doolara 4000 baafneeti wabii mirga wabiitiin fuunee deem dalagadhuu siin jennee si qajeelchineemi. Of course. Okay. Sanirraa haafe miciyyoon sunilleen hiqaamaa ifirra gootee haa dalagattu intala Oromooti jettee warri kaleechi si fidaniis deem dalagadhuu siin jaanii hayyama siif kennan. Dr. Maryam. Dr. Maryam irraa Dubaay san keessatti akka haadha teeti akka abbaa teetiiti. Maaliifi namni achi keessa waa si godhuu danda'u Dr. Maryamaa bicha. Kanaan ala nam tokko waa si godhuu hin danda'u itti amantatillee. Dr. Maryam ammoo sa'aatii amma jiru kanatti fuutee akka biyyaan si dhoytu beeyta. Arafaat. Bareechisee. Akka amma sa'aatii kana fuutee biyyaan si dhoytu beeyta amantaa kana. Akka Dr. Maryam sa'aatii kana Rakkoo fuutee qabu na dhoytus maal amantaa. Biyya haadha abbaa kiyyaa keessa yoo rakkan, of course, xiqqeessu takkanatti hin dhagayamu. Kana beeki. Mee jaalibsa, obda dubbadhu jaalibsa, Arafaatu hojjaasaa'u. Dubbadhu mee. Ila jechuudha takkaffarratti sabboona dhageeffadhu, sabboona arga jaalibsa isin jaaladha, eenyu olitti isin kabaja jechuudha dhageeffadha. Waraabba kaaba asoo Shukriyaa fi Daftoor Ibnaanii miti, gandi guutuun Oromoo kutaa tokko buqqaatee dhufte lubbuyyee lubbuyyumaa kana beeki, mataa gadi hin cabdu, nama 10,000 nu jala jira kana beeki waraabbaddaa fi idoo. Naadin ati madaalan amma sabboona barbaadu barbaadu. Maamme uskut, maamme waa'ee kiyya keessa galii teetuun beeku uskut, maamme waa'ee kiyya keessa waan takka keessa gali, atillee TikTokii fayyadamta, TikTokii fayyadama si gala bakka barbaadu uskut waa'ee kiyya keessa galii. Qaallittiin akkam jirti jira? Maamme waa'ee kiyya keessa galii uskut teetuun beektu waa daqaasar waan nama takkiin beekna kana maasu callis muka isin. Dhaggeeffadhu Arafat. Namni jechuudha, namni guyyaa lamatti namni jechuudha, dhageeffadha, Faatiyaan ji'a meeqana dandeettee harkataadha bakiyyaan osoo alatti nan gatin jechuudha. Ta'arras rabbaatee Arafaat mata ani jechuun kun miidiyaarraa nan balleessu baay'ee daransaa famous na godha malee ikkoo wanni narraa qannasu hin jiru. Kana beeka. Marra Arafaat biyya nama jaasaidha. Sharmuuxa bakka rakkiteettuun tusii gurgurattu ol galfannee mana keessan teessisa. Sharmuunni kas dabree biyya gaatu yoona sagal ofirraa baaste. Xamaatanii labbate. Muutii rakkan jaalibsa. Muutii birraa rakkan. Warra duubaa warra afaan umaatanii garagal. Warra kiniini osoo nyaatu kaartaa Itoophiyaa irratti baase. Wal nafisina, tasgabbaa. Hundaa isin beena warra duubaa. Wayma. Muutii irratti hin qabina. Arafaat irrattis muutii hin qabina. Hundarrattu muutii qabna. Jechuun muutii haa qabatu. Jaalibsa waa tokko si jechuu barbaada. Jaalibsa, sagaleen hin jirtu. Sabboona yoo Sagaleen hin jirtu. Jaalibsa. Jaalibsa, maammee waa'ee kiyya keessa kan dubbate jaalibsa si kabajee dhufe ani TikTokii qaba, TikTokii fayyadama, maammee waa'ee kiyya keessa kan galu. Maamee si tuqu rakkoo qabdu, maamee si raaduu kanaaf maamee nu bira kutu rakkoo qabdu, sii fi Doktor Ibnaa walirraa dhaabbadha. Maamee nu bira kutu rakkoo Doktor qabdu. Ibnaa dhagaye anaa sharmuuta naan jette dhagaye. Oishi daqiiqaa 5 kenna, anaa sharmuuta naan jette, silaa sharmuundi bifa qabaatee si bira beekama. Wal saluunii fi wal dhaluu silaa bifa qabaatee diqaalaa furaa bahan Dubaay Maamee kiyya. Maamee kiyya itti nun biru. Maamee. Okay, jaalimsa baay baay ammana qaba ishii kana qumaaxaa gabbees ragatus danda'a mana keessa dhaggeeffadhu, ani Dubaay dhufee biyya takka namni bakka takkatti na hima jennaan akka isin Baangaalii fi Paakistaanii Diploomaa qabaatee sanaa eba fudhatan. Mee sabboona isaan achi. Arafaat nuus gamanu. Arafaat. Arafaat dhaggeeffadhu Arafaat. Ibsa kabaja sana bareeda beektaa, nama gurguddaa nu dhaggeeffachaa jira. Arafaat isa haasa'u kabajaadhaan haasa'i, okay? Haddiin darbini kalaama kan kee eeggachaa, nama gurguddaa, nama 8000 kana jechuun nama gurguddaa, nama kabajaa qabutu jala kana taa'ee nu dhaggeeffachaa jira. Akkamitti iyyuu akkanatti ol fuutee afaan fokkataa kana haasa'u tan kabajatti deebi. Dhaggeeffadhu doktor. Doktor of. Usi Arafaat kabajaan haasa'i dhugaa yoo qabaatte waan dhugaa dubbadha achirraa kan hafe nama 8000 kana dhagaa sitti hin fakkaate yookaan bishaanii miti nama gurguddaa nama kabajamaa meeqatu as jala taa'ee nu dhaggeeffachaa.